بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. إن شاء الله kuni darsii keenya kan hiika Qur'aanaa irra jira. Suuraa A'raaf ayata 104 hanga 120tti jechuudha. يقول الله تبارك وتعالى: حقيق على ألا أقول على الله إلا الحق. Akkana jedha. Amma gaa seenaa Nabiyyullaa Muusaatii fi kan Fir'aawnaa tuqnee dhiisne kaleessa. Kana tawarraa buusta. وقال فرعون وقال موسى يا فرعون إني رسول من رب العالمين jennee dabarsine. Muusaan jedhe, yaa Fir'aawn, ani ergamaa Rabbii caalamtootarraa ta'ee jedhe. حقيق dhugaadha، على ألا أقول an jechuu dhabuun haqiiqa dhugaadha. An jechuu dhabuun yeroon jedhu kana حقيق dhugaadha. على ألا أقول jechuu dhabuudhaaf yookaan بألا أقول jechuu hiikkaan isaa jechuu dhabuudhaaf dhugaadha. على الله Rabbi irratti إلا الحق jecha dhugaa ta'e malee jechuu dhabuun kiyya dhugaadha jedheen. قد جئتكم dhugatti isinitti dhufe، ببينة من ربكم hujjaa Rabbii keessanirraa ta'e, ragaa Rabbii keessanirraa ta'e, mu'jizaa Rabbii keessanirraa ta'een isinitti dhufeetin jira. فأرسل معي بني إسرائيل Banii Israa'il gadhiisinaa wajjin. Gara dachii Shaam isaaniin deema, gabrummaa kee jala kee kana jala Banii Israa'ilaa fuudheen baha. Maaliif Nabiyyullaa Muusaan Banii Israa'il qofa godhe? Amma gosti hedduudha. Banii Israa'il Qibxii jira. Amma gosti Fir'aawnaatii fi kan Muusaa garaagaraa. Fir'aawnaan gosa Qibxi irraayi. Muusaan Banii Israa'il irraayi. Fir'aawnaa kanatu zaalima, mootii jabaadha. Banii Israa'il kanas gabroota godhatee of jalatti qabeetuma ta'a, of kaddamsiisa. Inni immoo maal jedheen? Gosa tiyya gadhiisi jedheen, hunda si jalaa fuudheetiin deema. Gara dachii Shaam, dachii abbaa isaanii warra Banii Israa'el, ambiyoonni baay'inaan warra Shaami, karaa dachii Shaam, karaa Baytul Maqdis Filisxiin kanaa gara san, Misra immoo bakki jarri jiranu gaafa sana. Gara sanan fuudhee deema, gadhiisii jedheen, eega dubbiin dheeraan deeme jedhe. قال ni jedhe. Amma gaa قال ni jedhe Fir'aawnaan، إن كنت جئت بآية yoo kan taatu taate، إن كنت yoo taate، جئت ka dhufte، بآية من رب بآية mu'jizaa tokkoon yoo kan dhuftu taate, nabiyyummaa kee kan ibsitu, mu'jizaan sunuu mu'jizaa nabiyyummaa kee ibsitu tokko yoo kan dhuftu taate, dhuguma saniin فأت بها isiidhaan kottu، إن كنت yoo taate من الصادقين warra dhugaa dubbaturraa. An ergamaa Rabbiiti, ergamaadha jechuu kee kana keessatti yoo ka dhugaa dubbatu taate, mu'jizaa Rabbirraa taate tokko wahiitiin kottuu jedheen. Jennaan maal jedhee? فألقى عصاه akkasitti ulee isaadhaa darbate boo Fir'aawn Nabiyyullaa Muusaan jechuudha. فألقى عصاه ulee isaadhaa akkasitti darbate. فإذا هي waytuma kana isiin ثعبان مبين jawwee guddaa hubaabaa yookaan masqaa jedhamu san, hubaabaa yookaan masqaa مبين dirree bahaa ta'e jedhan. Amma as keessatti فإذا هي ثعبان مبين jedhe. Jawweerraa korma isaati jedhan. Thucbaaniin kun jaba. Jawweerraa kormaa isaatiin thu'baan jedhan. Afaan sii bantee waan akkasiiti. Amma gaa kara Fir'awnaatti achi ka'eedhan inni kun. Wayituma kana achi ka'ee akkasitti jawwee sana, jawween sun yeroo Nabiyyullaa uleedhuma isaati. Uleedhuma duraan qabatee jiru kana darbata. Jawweetti deebi'a jechuudha. Jawweedhuma guddaa ta'eetuma gara Fir'awnaatti kaa'edha. Wayituma Rabbiin immoo inni sosodaate, Rabbiin immoo fuudhe yeroo inni jedhee dhaqee qaba, uleedhumatti deebi'a. Haadhaa min mu'jizatillah. Mu'jizaa Rabbii irraahi jechuu kun. Kana itti agarsiise. Wanaza'a yadahu, amma asitti su'baan jedhe. Aayanni kuni uleen isaa sun maalitti fakkaata? Su'baan jawwee maaskaa guddaa. Aayata biraa keessatti immoo waan kana faallessu wahiitu jira. Falammaa ra'aa tahtazu ka'annaha jaannun, akka waan sootii kan jedhan wayii jira ammas gosa jawwee irraa. Ka'annaha jaannun kan jedhu jira. Sootii kan jedhanu maqaan isaadha. Bakka biraatti Afwan, shabakaa kootu eegalee, Rabbi jalaa nu haa baasu. Amma as keessatti jawwee guddaadha jenne. Su'baaniin jawwee guddaadha jenne. Bakka biraatti immoo jawwee xixiqqishootti fakkeesse Rabbiin jechuudha. Fakkeenyaaf deebisaa kanaa maal jedha ulamaan yeroo dubbatanuu, wanni inni jawwee guddaatti fakkeesse guddina isaa keessatti, furdina isaa keessatti jawwee guddaa fokkaata jedhan. Ammoo yeroo fiigu keessatti, yeroo olii gadii gaggaragalu kana keessatti jawweedhuma isii xixiqqootti fokkaata jechuudha. Haffallina isaa keessatti, sardamina isaa keessatti jawweedhuma xixiqqishoo fokkaata. Guddaadhas hin daddafas jechuudha. Kanaaf akkas jedhee jedhan. Wanaza'a yadahu, harka isaa bobaa jalaa as baase. Bobaa jala kaa'ee, bobaa jalatti achi deebisee ka'ee ofirraa achi baase. Fa'idaa hiya, waytuma kana bobaan harki isaa baydaa'un iftuudha. Linnaadiriin, warra ilaaluuf jechuudha. Min ghayri suu, hamtuu wahii qabaachuun malatti, waa baras wahii, lamxii wahii qabaachuun malatti harki isaa kun addaata ifa jedhan. Yeroo inni deebise immoo harkuma kaanitti deebi'a. وقال الملأ من قوم فرعون، jama'aan amma harka isa keessa, qoloo isaa keessa yookaan gooba isaa keessa achi deebiseetuma achi as baasa. Yeroo kana ni ifti jechuudha. Barasa yookaan dhukkuba wahii qabaachuu tokko malatti jechuudha. Qaala al-mala'u min qawmi Fir'awn. Yeroma kana jawwee sas baaseera. Kana fakkaata jawween. Harka sas baaseera. Harki ni ifa. Jennaan qaala ni jedhe al-mala'u jama'aan min qawmi Fir'aawna orma Fir'aawna irraa inna haadhaa la saahirun aliim. Allahu akbar. Ayebbo akkuma Rabbii jennetti of nagaa. ونزع قال الملأ جمعان جدن من قوم فرعون أرم فرعون الرا إن هذا بركني جدن يرو لالني لالني جدن لساحر. Ustaaz, sagalee hantoota jedheen maal jette? Rikordii waraabamaa jira. Eenyu dhaabe rikoordii? Mee dhaabbataa jira. Asumaanuu warra Ruumiidha. Warra Ruumiitiif qophii kennaa warra Ruumii afuriitiif fudhatanii haa deemani. Sa'aadaa fi Saalee Bayyanaatiif. Bayaan Yoo rikoordii qaaga madarsiirra jira obsa. Yerana waraabaa jira cal jedha. Dhaggeeffadhaa cal jedhaati. Inna haadhaa kulla saaxirun fala barsiifamaadha aliimun beekaadha jedheen. Akkaan fala barataadha. Ayyee. Eeshi. Yuriidu ni fedha an yukhrijakum isin baasuu min ardikum dachii keessan irraa isin baasuudha fedha fala isaatiin jedhan jama'aan Fir'awnaadha. Yuriidu ni fedha Muusaan kun an yukhrijakum isin baasuu si min ardikum dachii keessan kan isii keessatti dhalattane kanarraa fala isinitti hojjetee isin baasuudha fedha. Famaazaa ta'muruun? Mee maalitti ajajjan? Mee mala as kennaa? Famaazaa ta'muruun? Mee maalitti nu ajajjan jedheen. Mee mala as kennaa jechuu. Famaazaa ta'muruun? Mee mala as kennaa. Maal maryattan? Wanni isin nu ajajjan maali? Qaaluu ni jedhan. Arjih booda aansi wa akhaahu obboleessa isaallee. Qaaluu ni jedhan. Arjih booda aansi wa akhaahu obboleessa isaadha. Wa arsil ergi fil madaa'in ganda hunda keessaahu ergi. Fil madaa'in magaalaa yookaa ganda hunda keessaahu ergi. Haashiriin warra nama walitti qabu faltoota biyya keessa jiru katamaa magaalaa biyya gosa hunda keessa jiru akka walitti qabuuf ummata poolistoota saahirtoota walitti qabanu kana ganda hunda keessaahu ergi jedheen. Obboleessa isaa Haaruunii fi Muusaa immoo booda aansi jedheen fala isaanii kana. Baay'ilama godhatamee ya'atuuka haasitti dhufanu ummanni walitti qabu sun bikulli saaxirin aliim cufa nama faltoota cufa saaxirin fala aliimin fala beekaa ta'ee haa walitti sii qabanii akkas godhii jedheen. Ammuma fala jaraatiin dubbii hin balleessinii nu jalaa lafan balleessinii ammaaf booda aansi faltoonni hundinuu haa dhufanuu jedheen walitti haa bahanu. Akkasitti baay'ilama walii galanee adda bahan. Wajaa'a as-saharatu Fir'awn. Ni dhufe faltoonni Fir'awnaadha. Qaaluu ni jedhan, Fir'awnaatti dhufan. Qaaluu ni jedhan. Recording in progress. Inna lanaa la ajran. Nuuf mindaatu jira jedhan. Inna lanaa la ajran, nuuf mindaatu jira. Damoosa wahii ni arkannaa jedhan. Fir'awnaadhaan jechuun jiranii. Waa malee hin hojjennu gaa, bilaashitti wanni hojjennu hin jiru. Inna lanaa la ajran, mindaa wahii nuuf jira. In kunnaa, yoo nuti taane, nahnu nuti, alghaalibiin, moohoo injifatoo yoo taane mindaa wahii ni qabnaahii si biraa jedhanii. Qaala naam, ee jedheen. Wa innakum, inumaahu isin jedheen. Mindaa qabaachuu wajjin lamin almuqarrabiina, warra natti dhihaaturraahi, warra natti dhiheeffamurraahi jedheen Fir'aawnaan. Har'a dubbiin qabatte bara. Wanni duraan inni olaantummaa isaadhaa himataa, jabeenya isaa himataa jiru hundi isaatu har'a duraa fashaloofte. Dubbiin jabduun qabnaan. Wayita dubbiin jabduun qabdu inumaahuu mindaa qabaachuu miti, warra natti dhihaaturraahi jedhe. Qaaluu ni jedhan gaa hamma dhufanii. Yaa Muusaa, yaa Muusa jedheen. Immaa an tulqiya. Maratadhu waa lamarraa. Immaa an tulqiya, yoo akaawuu ati darbatuudha, qablanaa, nu dura. Wa immaa an nakuuna, yookaahuu nuti ta'uu, nahnu nuti, almulqiin, warra siin dura darbatu ta'uudha. Isaan hundinuu akkuma Muusaan ulee qabu isaanis ulee fidatanii dhufan. Warri kaan xeeba, warri kaan ulee, warri kaan kalloo waan adda addaa guurratanii dhufan jechuudha. Maaliif? Jawweetti jijjiiramuudhaaf. Kan eenyuutu irra jabaadha, kan eenyuutu irra akka ta'u mala godhuudhaaf akkas jedhan. Wa imma an nakuuna awwala man alqaa jedhe bakka biraatti. Faqaala lahum Muusaa, Muusaan alayhi salaam isaaniin ni jedhe. Alquu jedheen. Darbadhaa jedheen. Antum awwalan qabli. Isin na dura darbadhaa jedheen. Qaala Muusaan ni jedhe, alquu, darbadhaa na dura. Maaliif? Hikmaan kana keessa jiru Rabbumatu beekaa jedhe abbaan kee Ibnu Kasiir yeroo dubbatu, hojii isaanii akka nama agarsiisuuf, akka gadi lallaalanuuf. Booddeedhaan yeroo isaan darbatanii fixanuu haqni guddaan immoo booddeedhaan akka dhufuufi. Amma isaan fuula namaatti fakkeessan, ija namaatti fakkeessuuf. Laakiin inni kun wahyiidha, Rabbiin samiidhaa buuse jechuu, fakkeessuu wahii of dirquu wahii hin qabu. Falammaa alqaw, wagguma isaan darbatan, saharuu a'yuna annaas, falfala godhan. A'yuna annaas ay bi a'yuni annaas, ija namaatti fala godhan, ija namaatti fakkeessan jechu. Maaliif? Suuraa biraa keessatti fa'alqaw hibaalahum wa cisiyyahum, teepha yookaahuu haada isaaniitii fi akkasuma ulee isaanii ni darbatan. Waqaaluu bi'izzati fir'aawna innaa lanahnu alghaalibuun, jabeenya fir'aawnaatiin kakanne jedhanii numaahuu nutu injifata jedhanii darbatan. Akkasitti falammaa alqaw saharuu a'yuna annaas wastarhabuuhum, nama sodaachisan. Wajaa'uu ni dhufan, bisihrin caziim, fala gurguddaadhaan dhufan. Akka argaa ilma namaatti falli jarri ittiin dhufan fala guddaa sanaan dhufan. Akkasitti isaan fala sanaan dhufan jechuudha. Akka seenaan dubbatutti faltoota gaafa sana Fir'aawnaan walitti qabate jedhan 70,000 saaxir, waan laaftuu miti bar. Muusaadhuma tokkitti kanaaf faltoota 70,000 walitti qabate jedhan. Subhaanallah. فألقوا 70,000 حبل و70,000 عصا، haada 70,000 fi ulee 70,000 darbatanii, حتى جعل يخيل إليه من سحرهم أنها تسعى, siirii isaaniirraa, fakkeessuu isaaniirraa hanga yeroo namni ilaalu. Wanni kun hundi isaatu fifiddutti jechuudha. Kanaaf Rabbiin maal jedhe? Wajaa'u bisihrin caziim. Faltoota guddaadhaan, sihrii guddaadhaan dhufan jedhe. Laakiin seenaan wal dhabagaa, seenaan gariin immoo yeroo dubbatu namni hundinuu seenaadhuma seenaa dubbata. Seenaan gariin immoo saahiree 15,000, saahiree 15,000 jedha. Gariin immoo yeroo dubbatanu nama gara 30,000ti jedhan. Isaan hundinuu uleedhaa fi aadallee ofirraa qabanii jedhan. Alaa kulli haal, nuti wanni lakkoofsaan nu gahe hin jiru, faltoota hedduu akka walitti qabatan gosa hundarraa Rabbiin nu himeera. Hangana immoo wanni hime wahii hin jiru jechuudha. Seenaan sahiha ta'uuf dhiisuutu mala waan ta'eef jechuudha. Kanaaf Rabbiin wayita isaan darbatanii fixanu boodaan dhufee maal jedheen Rabbiin? Gara gabricha isaa beeksisa godhee, wa awhaynaa, beeksisa goone, ilaa Muusaa, gara Muusaatti, an alqi asaak, yaa Muusaa, ulee kee darbadhu jedheen, ulettiidhuma kee harkaa qabdu san. Fa alqaahaa, isii ni darbate, fa idaa hiya, waytuma isiin, talqafu, ni liqimsiti, maa ya'fikuun, waan isaan gara gaggalchan kana ija namaatti fakkeessanii gara gaggalchan kana hunda isaatu ni liqimsiti. Subhaanallah. Talquulu, talqafu, ni liqimsiti, ni nyaati, maa ya'fikuun, waan isaan gara gaggalchan san, waan isaan haqa namatti fakkeessan san. Akka Abdallah ibn Abbaas jedhetti, uleen Nabiyyullaa Muusaan suni haada isaanii, qoraan isaanii, waan isaan darban kana hundaa'u yoo liqimsite malee biran dabarfattu jedhan. Akkasitti saahirtoonni hundinuu beettee kuni amrii samiirraa bu'e malee siirii isa nuti duraan hojjetaaruu miti. Akkasitti fakharruu sujjadan, sujuuda akkasitti bu'anii, aamannaa birabbil caalamiin, Rabbii aalamaatti amanne, Rabbi Muusaa wa Haaruun. Subhaanallah. Muhammad ibnu Ishaaq wayta dubbatu, uleen Muusaa tokkittiin kun jedhe, haada isaanii, ulee isaanii kana hunda isaatu tokko tokkotti liqimsiti jedhe. Amma wanni isaan laga guutan, wanni isaan darbatanii laga wahii guutan kana hunda isaatu liqimsitee fixxutti. Yeroo isiin liqimsitee fixxu kana amma immoo Muusaan fuudhe dhaqee qabee. Fa'idaa hiya asaahu fi yadihi, waytuma kana akkuma duraan ulee isaa sana uleedhuma qalloo harka isaa keessa jirti. Achirratti sujuuda bu'anii, qaaluu aamannaa birabbil caalamiin. Osoo sihrii ta'e waa hin injifatamnu, namni kun hundinuu gurbaa tokkittii kan akkasitti gara Rabbii deebi'anii, fawaqa'a alhaqqu, haqni thabate, wa baxala, bade, maa kaanuu yacmaluun, wanni isaan kan hojjetan ta'an sihriirra. Faghulibuu, ni moohaman, hunaalika, bakka sanatti, wanqalabuu, ni deebi'an, saaghiriin, yeroo sanaaf xiqqaatoo haala ta'aniin. Wa ulqiya as-sahara, faltoonni hundinuu ni bu'an, saajidiin, sujuudoo haala ta'aniin gadi bu'anii, qaaluu aamannaa birabbil caalamiin, sujuuda isaanii keessatti Rabbii aalamtootaatti amanne jedhan, Rabbi Muusaa wa Haaruun jedhee itti fufa boruu. هذا وصلى اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Dhaabaa.